Yaa biyya gurraalee qabuudha keessa galee ol fuudhaniyaa. Yaa biyya indiigin Itoophiyaa hunduu si jibbee lammiin biyya kiyyaa. Beekaani qabnaa kan bulchu biyya akka Hayilamaariyaam Dassaalenyitti gad hin dhiiftu kiyyaa. Dandeettii bulchuu hin qabdu waa sammuu sii ta'a. Gahee hojii keetii dhagaysiifan haasaa. Ashaaraa magariisa siidaa Minilikii fi deemi gara laga Abbayyaa. Ashaaraa magariisa siidaa Minilikii fi deemi gara laga Abbayyaa. Beekumsi ati qabdu isuma kanaa beeki. Onnee tee keessatti barbaaddu ijaarii siidaa Minilikii. Seenaa Oromoof Oromiyaa hin tuqin asoosama jetteeti yaaki. Paartiin siyaasaadhaa maaluma yakki. Kan akka Joowar Mohammad, Baqqalaa, Hamzaa Dajanee fi paartiilee hunda kanaafan saba Oromoo dafiitii hiiki. Kana ta'uu baannaan buqqifamuu kee beeki. Qabsoo saba Oromootiin 4 kiiloo seentee amaana Oromoo qeerroo fi qarree nyaattee qaama irra si godhe Oromoo tuffattee nafxanyaan si caalee nafxanyaa filattee saba kee Oromoof Oromiyaa akkasitti dagatte. Saba kee Oromoof Oromiyaa akkasitti dagatte. Ergaa koo xumure godinni koo Arsii Gandillee Sammaaree. Cunqursaa saba kootu baay'ee nama raree. Keessi koo gubatee sammuun koo na aaree. Ani haa nyaatu saba koo ni bilisoomna hanga fedhellee yoo turre. Ani haa nyaatu saba koo ni bilisoomna hanga fedhellee yoo turre. Yaa biyya gurraalee qabuudha keessa galee ol fuudhaniyaa. Yaa biyya indiigin Itoophiyaa hunduu si jibbee lammiin biyya kiyyaa. Beekaani qabnaa kan bulchu biyya akka Hayilamaariyaam Dassaalenyitti gad hin dhiiftu kiyyaa. Dandeettii bulchuu hin qabdu waa sammuu sii ta'a. Gahee hojii keetii dhagaysiifan haasaa. Ashaaraa magariisa siidaa Minilikii fi deemi gara laga Abbayyaa. Ashaaraa magariisa siidaa Minilikii fi deemi gara laga Abbayyaa. Beekumsi ati qabdu isuma kanaa beeki. Onnee tee keessatti barbaaddu ijaarii siidaa Minilikii. Seenaa Oromoof Oromiyaa hin tuqin asoosama jetteeti yaaki. Paartiin siyaasaadhaa maaluma yakki. Kan akka Joowar Mohammad, Baqqalaa, Hamzaa Dajanee fi paartiilee hunda kanaafan saba Oromoo dafiitii hiiki. Kana ta'uu baannaan buqqifamuu kee beeki. Qabsoo saba Oromootiin 4 kiiloo seentee amaana Oromoo qeerroo fi qarree nyaattee qaama irra si godhe Oromoo tuffattee nafxanyaan si caalee nafxanyaa filattee saba kee Oromoof Oromiyaa akkasitti dagatte. Saba kee Oromoof Oromiyaa akkasitti dagatte. Ergaa koo xumure godinni koo Arsii Gandillee Sammaaree. Cunqursaa saba kootu baay'ee nama raree. Keessi koo gubatee sammuun koo na aaree. Ani haa nyaatu saba koo ni bilisoomna hanga fedhellee yoo turre. Ani haa nyaatu saba koo ni bilisoomna hanga fedhellee yoo turre. Yaa biyya gurraalee qabuudha keessa galee ol fuudhaniyaa. Yaa biyya indiigin Itoophiyaa hunduu si jibbee lammiin biyya kiyyaa. Beekaani qabnaa kan bulchu biyya akka Hayilamaariyaam Dassaalenyitti gad hin dhiiftu kiyyaa. Dandeettii bulchuu hin qabdu waa sammuu sii ta'a. Gahee hojii keetii dhagaysiifan haasaa. Ashaaraa magariisa siidaa Minilikii fi deemi gara laga Abbayyaa. Ashaaraa magariisa siidaa Minilikii fi deemi gara laga Abbayyaa. Beekumsi ati qabdu isuma kanaa beeki. Onnee tee keessatti barbaaddu ijaarii siidaa Minilikii. Seenaa Oromoof Oromiyaa hin tuqin asoosama jetteeti yaaki. Paartiin siyaasaadhaa maaluma yakki. Kan akka Joowar Mohammad, Baqqalaa, Hamzaa Dajanee fi paartiilee hunda kanaafan saba Oromoo dafiitii hiiki. Kana ta'uu baannaan buqqifamuu kee beeki.
qabsoo saba Oromootiin 4 kiiloo seentee amaana Oromoo qeerroo fi qarree nyaattee qaama irra si godhe Oromoo tuffattee nafxanyaan si caalee nafxanyaa filattee saba kee Oromoof Oromiyaa akkasit dagatte saba kee Oromoof Oromiyaa akkasit dagatte. Erga ko tumure godinni ko Arsii gandillee sammaare dunkursaa saba kootu baay'ee namarare keessi koo gubatee sammuun koo na aare ani haa nyaatu saba koo ni bilisoomna hanga fedhellee yoo turre ani haa nyaatu saba koo ni bilisoomna hanga fedhellee yoo turre.